بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Qur'aana kanatti namni faa'idoomu nama sifaa afur qabu. Bakka tana gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Garuu arra waan jum'aata ta'e jecha mee hoggu takka ammas oduun tana isin himne. Sallu ala nabi. Sifaa afur nama qabuutuutu faayidaa qur'aanni qabutti faayidamuu danda'a. Namni biraa ittiin faayidoomu. Sifaan duraa islaaminna. Ta lammadaa iimaan. Ta sadaffaa ihsaan. Ta afuraffaa taqwaa qabachuu. Nama waan afuran tana qabuutuutu qur'aana khayrii inni qabu, gaarii inni qabu, nuura inni qabu, hikmaa inni qabu, beekumsa inni qabu, waan hunda isatti namni itti faayidomuu danda'u nama sifaa afuran tana qabu. Ta duraa maal waliin jenne? Nama islaaminnaa qabu. An yuslima almar'u, ilmi namaa harka kannuu qaba. Islaama jechuun bar nama fadhinnaa isaa dhiisee fadhii rabbi jala deeme jechuudhaa miti. Qalbii isaatii fi fuula isaa, qaama guutuu jechuu. Fuulli waan kabajaa qabuu fi fuulli dubbatame as biratti. Qalbii isaatii fi fuula isaatu rabbi jala deemuu qabaanii. Waan rabbiin isaan godhi je'een godhuu qaba. Waan inni dhiisi je'een dhiisuu qaba. Wanni jechaa fi gocha isaa keessa barbaadu jaalala rabbii ta'uu qabdi. Tana Allahan jalla jalaalu wanazzalnaa alayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Nutiin kun sirratti buusnee jirra. Kitaaba sirratti buusnee jirra. Haala waa cufaatu gargar baasaa ta'een. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إسلام تهودا هن جنة حالا قجيلچا تهين دكانرا كرا إفا جلنرا كرا دريرا سيباس. Wahudan warahmatan, nama isatti amaneef rahmata, wabushraa, gammachuu haala ta'een. Eenyuuf? Lil muslimiin, muslimtootaa fi obboleeyyan kiyya islaamaa. Ta lammadaa maal waliin jenne? Iimaana. Iimaana waan rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama cufa nutti fidan san cufattuu amanu. Kobxeesinee ammoo khayrii qur'aanaatii fi nuura qur'aanatti kobxeesinee itti amanu. Tanaas Allahan jalla jalaaluhu maal nuun je? Yaa ayyuhan naas qad jaa'atukum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduur wa hudan wa rahmatun lil mu'miniin je. Ilaalunno, yaa ilmaan namaa, dhugatti rabbii keessanirraa gorsi gama keessanii isinitti dhufee jira. Qad jaa'akum maw'izatun min rabbikum, fi ammas qur'aanni kun gorsi qur'aan, qur'aanni kun dhukkuba qaamaatii fi dhukkuba qalbiitiifillee dawa. Kufrirraa, bida'a, histii namaa qudhuu dhabu, boona, waan akkanaa tahe cufaafu qur'aanni dawa, ammas qajeelloodha, ammas rahmata. Eenyuufi? Lil mu'miniin, warra isatti amanee qur'aana qabateefi. Iimaana barbaachisaa hin jenne? Waa'ee iimaanaa arra dura bal'inaan wajji ilaallee jira. Ta sadaffaa, obboleeyyan kiyya, al ihsaan, gabbartii rabbii tolchu. Ihsaana jechuun an ta'budallaha ka'annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Rabbii kee jalla jalaalu rabbi gabbaru akka ati isa agartutti jalla jalaalu. Yoo darajaa tana hin geenye, akka inni nu agarutti yeroo mara Allah keenya jalla jalaalu ofirratti eegu. Nama kanaatuutu fayyadamaa. Tilka aayaatul kitaabil hakiim hudan wa rahmatan lil muhsiniin jedhe Allahan jalla jalaalu suuratul luqmaan keessatti. Alif laam miim ma'anaa isii tana rabbumaatu beeka. Suuraa tana aayatowwan isii hikmaa ta qabduu jee bar. Kitaabni kun hikmaa ka qabu, beekumsa raggaasifamaa ka ta'e, ammallee qajeello, ammallee rahmata. Eenyuuf? Warra gabbartii rabbii tolchuufi. Ta afuraffaa nama sodaa rabbii qabuuf, taqwaa. Taqwaa jechuunis insha Allahu ta'ala ka dabarellee wajjilaallee gabaabsineetuma an yuxaa falaa yu'sa wa an yudhkar falaa yunsa wa an yushkar falaa yukfar. Abdillaahi ibni Mas'uudiitu radiyallahu an akkana jee: Allahaaf ajajamu. Isa diduu dhabu. Isaaf galata galchuu. Isa ganuu dhabu. Isatti amanuu. Isa ganuu dhabu. Taqwaan gabaabdutti waan Rabbiin nuun je'e godhu, waan inni lakkisaa nuun je'e lakkisu. Allaha keenya jalla jalaaluhu ofirratti eegu. Tanaas Allahan subhaanahu wa ta'aalaa maal je'e? Dhaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabni Qur'aanni kun isa keessa mamni hin jiru, shakkiin hin jiru. Kitaaba biraa yoo laaltan jaalowwan kiyya, mee nu cufaatuu ni qabnaa miti. Bara abbaan barreessisan hunnooti yoo dogoggora kitaaba kana keessatti agartan imeeliin tiyya tana, jimeeliin tiyya tana, waats kiyya kana, teelegiraamiin kiyya kana, feesbuukiin kiyya kana je'eetitti barreessaa bara. Yoo dogoggore asitti naa barreessaa dogoggora san ifin sirreessaa jaa. Qur'aanni Rabbii ammoo akkan hin jiru. Dhaalika alkitaabu laa rayba fi shakkiin mamni wal faalleessuun isa keessa hin jiru. Hudan qajeelloo haala ta'een. Eenyuuf? Lilmuttaqiin warra Rabbi sodaatu. Rabbiin sifaa afuran bareedduu tana Rabbi nuuf haa kennu. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح.